Namoottan dhalattoota Tigraay ta'an kumaatamaan lakkaawamanu magaala Finfinnee keessaa qabamanii akka hidhamaa jiranii fi abbootiin qabeenyaa warreen mana kireessan namoottan mana isaanii itti kireessan akka beeksisan ajajamuun isaanii gabaasameera. Dhimma kana irratti gabaasa waaltaan oduu VOA qopheesse Jaallanneen bal'inaan dhiyeessiti. Gareeleen poolisii hawaasaa kanneen fedhiidhaan dhiyaatan magaalaa galma mootummaa keessatti bobbaafamuu dubbi himaan poolisii federaalaa mirkaneessanii jiru. Dhiironni dullaa qabatan Sanbata darbe galgalaa kaasee magaalaa Finfinnee keessatti kan mul'atan yoo ta'u, kanneen dhalattoota Tigraay ta'an barbaadaa turan. Namni eenyummaan isaa akka hin ibsamne gaafate tokko akka jedhetti. ሁሉም ትግርኛ ተናጋሪ እንደ ቲፒኤልኤፍ ደጋፊ ወይ የእሱ መረጃ አስተላላፊ እንደሆንክ እንደዛ ተብሎ ነው። ሰርቶ የሚበላ ተራ ዝም ብሎ ኮንስትራክሽን ሰርቶ የሚበላ፣ ቡና የምታፈላ፣ በቃ እንደዛ ታይቶ ነው የሚታየው። Gosti Tigree hundumtuu deeggartootaa fi basaastota TPLF akka waan ta'anitti ilaalamu. Namni kamuu, fakkeenyaaf kan hojii humnaa ijaarsaa irratti bobba'e yookaan immoo dubartiin buna gurgurtu, shakkamtoota jedhamuun qabamu. Afaan keenyaan dubbachuun akkaan rakkisaa nutti ta'ee jira. Gadi ba'uu hin dandeenyu, manuma keessa teenya. Amma immoo maqaa labsii yeroo hatattamaa jedhuun nama mara sababaa tokko malee hidhaa jiran, eessa akka si geessan iyyuu hin beektuu jedheera. Mootummaan Itiyoophiyaa gama isaan akka jedhutti, humnootii Tigraay kanneen waraana Itiyoophiyaa waliin waggaa tokkoof wal waraanaa turan, amma immoo Finfinneetti qajeelaa jirra jedhan san kanneen deggeruun shakkaman hidhaa jiran. Garuu gareeleen mirga dhala namaaf falman, ogeessonni seeraa, maatii fi koomishinni mirga dhala namaa kan mootummaan Itoophiyaa hundeesse akka jedhanitti, ijoollee fi maanguddoota hidhuun gosa irratti kan hundaa'e fakkaataa jedhu. Dhaabbati oduu Associated Press akka gabaasetti, wal waraansa Itoophiyaa keessatti hammaataa dhufe hordofee labsii yeroo hatattamaa labsameen kan ka'e namoota dhalattoota Tigraay hedduminaan hidhuu kana keessatti kanneen lammummaa Biriteeniif Yuunaayitid Isteetsi qabanis hidhamanii jiru. Waajirri waa'ee mirga dhala namaa kan Tokkummaa Mootummootaa akka jedhutti, aangawoonni mootummaa Itoophiyaa labsii yeroo hatattamaa jalatti yoo xiqqaate namoota 1000 hidhuu isaanii gabaafamee jira jedhu. Kunis TPLF waliin hidhata qabuu yookaan ni deeggaru jedhamee akka ta'e har'a ibsee jira. Labsiin yeroo hatattamaa kun rakkoo mirga namoomaa fi gargaarsa dhala namaa duraan ture sana.